Akkam jirtan barattoota egaa nagaa kootii nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa egaa Shannaafin jedhama. Egaa barattoota har'a kan nuti waliin ilaallu waa'ee gatii giddugalaa, gatii marammartuu fi gatii gidduu fi reenjii daataa isa jedhu poointii afurtu jira as keessaa. Poointii arfan kana karaa baay'ee salphaa ta'een salphaadhumatti karaa as achi isin hin jechisiisne kanaan isiniif ibsu ta'a. Tarii osoo gara tiitooriyaalittuu hin galiin dhaamsa xiqqoon qaba. Maalin dhaamsi duraayi? Tarii viidiyoon kun akkasumas chaaptariin kun barattoota kutaa torbaffaaf maalinni chaaptarii dhumaati. Tarii tiitooriyaaliin kunis tiitooriyaalii dhumaa ta'uu danda'a. Eksarsaayisii yookaan ammoo gaafii gilgaalaa irra isinii deebi'uu hin danda'a. Garuu tiitooriyaaliif kan dhumaan natti fakkaata. Yoo hojjedhu naan jettan hojjechuu hin danda'a. Kanaafuu sabiskiraayibii naaf godhaa. Barattoonni viidiyoo kana ilaaltan barataan tokkichisaa osoo sabiskiraayibiin goon laayikii tokkoof koomentii tokko osoo hin barreessine ba'uun hin danda'amuun isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan ammoo tarii kutaa 8ffaa barachuuf deematoo jirtu. Akkasumas qorumsiin jira. Kanaafuu teelegiraam guruuppii qopheessitoo hin jira. Isarra jooyinii godhuudhaan teelegiraam jooyinii san godhuudhaan kutaa 8ffaaf yeroo gaarii akka waliin qabaannu abdii guddaan qabaadha. Kanaafuu pilis teelegiraam san jooyinii godhaati. Waliin barannaa isiniin jechuun barbaada. Kallattumaan gara tiitooriyaalii keenya adeemnuti. Tokkoffaa maalirraa kaanaa gatii giddugalaati. Akkamitti akka gatii giddugalaatti hin tiyoorii miti. Yeroo baay'ee qorumsa irratti kan inni ba'u tiyooriidhaan osoo hin ta'iin kaalkuleeshiniidha. Gatii giddugalaa lakkoofsa tokko akkamitti akka soquu dandeessan gatii giddugalaa daataa tokko jechuudha. Daataa jechuun maal akka jedhu waliin ilaalletoo turre yeroo darbe. Kanaafuu inni kun maal jedhama? Daataa jedhama. Kanaafuu gatii giddugalaa daataa kanaa barbaadidha. Wanti biraan jiru gatii giddugalaa tuuta daataa tokko ida'ama lakkoofsota tarreeffamanii hiruu baay'ina lakkoofsa tarreeffamaniiti. Wan biraan jiru ida'ama lakkoofsota tarreeffamanii hiruu baay'ina lakkoofsa tarreeffamanii. Baay'ina jechuun maal jechuudha? Ida'ama lakkoofsa laala. Ida'ama lakkoofsa tarreeffamanii jechuun ida'ama lakkoofsa kanaati, lakkoofsota kanaati. Baay'ina lakkoofsota tarreeffamanii jechuun ammoo maalinni? 1 2 3 4 5 6 7. Kanaafuu ilaalaa ida'ama lakkoofsota kennamanii kanaa hiruu baay'ina lakkoofsa kanaa maalinni? Maal argattu? Gatii giddugalaati. Salphaadhumatti ilaaltani asiif achi osoo hin deemin laalaa. 12 ida'uu 28 ida'uu 20 ida'uu 28 ida'uu 28 24 ida'uu 21ti. Homaa wanti tokko hin jiru asii. Ida'uma daataa isiniif kenname kanaa hiruu baay'ina daataawwanii maal argattu? Gatii giddugalaati. Homaa dhibbuu tokko keessa seenuu isinirraan eeggamu jechuudha laalaa. Meeqa argattanii? Lakkoofsota kana hunda walitti daatanii yoo torbaaf hirtan 23 argattu jechuudha. Itti aansuudhaan ammallee kan isa duratti dhiisanii laalaa ida'ama daataa isiniif kennamee hiruu 10. Wanti cheekii gootan asitti homaa wanti biraa hin jiru. Asii kana hin lakkooftanii 1 2 3 4 5 6 7 8 10. Kun maal inni? Baay'ina lakkoofsotaati. Kanaafuu laala ida'ama lakkoofsota kanaa hiruu baay'ina lakkoofsichaa meeqa arganna? Kunoota asitti meeqa argattu? 170 qabxii 8 argattu jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo tarii akkanattis yeroo baay'ee egzaampilii irratti gaafii irratti ba'uu danda'a. Akkamitti ba'a? Yoo gatiin giddugala lakkoofsa 3 200 ta'e gatii giddugala lakkoofsa biroo 320 ta'e gatii giddugalaa lakkoofsota 7 meeqa ta'a jedha. Tokkoffaa dura kanaaf arganna. Isa duraatiif arganna. Maal goonetu arganna? 200 qixxee ta'a. Ida'ama lakkoofsotaa 3 hiruu 3 goonee meeqa arganna? 600 arganna jechuudha laalaa asitti. Asitti maaltu nuuf kenname? Gatii giddugalaati. Baay'inni lakkoofsa nuuf kenname 3. Ida'ama lakkoofsotaan argamna tokkoffaa dura meeqa? 600 arganna jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo daataa lammaffaa faaluma wal fakkaataa ida'ama lakkoofsa arfanii yoo barbaannu maalinni? Yoo barbaanne
lakkoofsichi maal sadii walitti idaana yoo hin taane immoo afuriin lakkoofsichi haala afur walitti idaana yoo hin taane immoo afuriin baay'isna 1280 arganna jechuudha. Kanaafuu kana maal goona kallattumaan walitti idaanee torbaaf irraa jechuudha. Kanaafuu karaa salphaadhaan akkasitti argachuu ni dandeessu. Kunillee the same thing dha. Asitti yoo ilaaltan gatiin giddu galaa lakkoofsa afurii 180 dha. Baay'inni isaa meeqa? Meeqa nuuf kenne baay'inna afurii. Gatiin giddu galaa immoo 180 dha. Lakkoofsi sadeen isaa yoo ta'an lakkoofsa arfaffaa barbaade uma wanti biraan jiru barlaala barattoota walumatti daatan. Lakkoofsa sadeen isaanii nuuf kenname gatiin giddu galaa nuuf kenname gatii yaa lakkoofsa arfaffaa ho'i barbaadaa jirtanii. Kanaafuu bifa kanaan gatii yaa keessan yookaan ammoo lakkoofsa arfaffaa maal gootanii 180 qixxee ta'a. 160 ida'uu 320 ida'uu 120 ida'uu yaa irra afurii gootanii gatii yaa yookaan ammoo gatii lakkoofsa arfaffaa san soqachuu ni dandeessu jechuudha. It's a simple way dha. Homaa wanti isinirraa eeggamu tokko hin jiru. Kanallee tokkoon tuuta daataa armaan gadiif gatii giddu galaa shallagi jedha. Tarii exercise kophaatti isiniif hojjechuuf kophaatti bakka tokkottan isiniif hojjedha exercise chapter 7 garuu ammoo itu point yookaan ammoo review isiniif kennuudhaaf 24 walumatti daatanii baay'ina lakkoofsatiif firuu bichaadha. Maal argachuuf? Gatii giddu galaa argachuuf jechuudha. Gara paartii itti aanutti daballu gatii marammartuu. Kan ammoo akkamitti beekna jettani definitionii tana ilaalaa. Gatiin marammartuu daataa kenname tokko ragaa lakkoofsi isa hunda caalaa deddeebi'ee argamedha. Laala tartiibni daataa tokko isiniif kennama. Maa wanti biraan jiru 10 4 2 4 tokko soo jedhanii gatii marammartuu soqi isiniin jedhan as keessatti tokkoffaa maal gootanii tartiiba xiqqaa irraa gara guddaatti tartiibeessitanii 1 2 4 4 4 kazaan 10 gootanii xiqqaa irraa gara guddaatti ni tartiibeessitu. Itti aansuudhaan ammoo lakkoofsa sirriitti irra deddeebi'e baay'inaan keessa deddeebi'e marammartuu keenya ta'a jechuudha. Kinoo asitti daataan tokko inni ilaalla exampleedhaan sirriitti hubadhuu tana ilaaluudhaaf maal inni daataan tokko gatii marammartuu tokko qofa yoo qabaate marammartuu tokkee jedhama jechuudha. Tokko qabaatennaan tokkee jedhama. Daataan tokko gatii marammartuu tokko ol qabaachuu danda'a. Daataan tokko gatii marammartuu tokko ol qabaachuu danda'a beekamaadha. Kana jechuun laala at the same time 10 lama osoo ta'e maal inni laala kaan lama asittis 11 lama qabaa jechuudha. Tiyooriidhaan piraktikaal yookaan ammoo kaalkuleeshiniin gaditti ni ilaalla rakkoon qabu. Daataan tokko gatii marammartuu lama yoo qabaate marammartuu lamee jedhama. Daataan tokko gatii marammartuu sadii yoo qabaate marammartuu maal jedhama? Sadee jedhama jechuudha. Yoo lakkoofsonni hundinuu deddeebiinsa wal fakkaataa qabaatanii gatii marammartuu hin qabu jennee deebisuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenya akkamitti 1 2 3 4 tokko qabaa. Kanaafuu there is no marammartuun hin jirtu jechuudha as keessa. Akkasitti hubadhaa gatiin marammartuu yeroo baay'ee kan murtaa'u tartiiba erga teechifnee booda ijaan ilaaluun ta'a jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa maal gootanii ni tartiibessitu jechuudha. Guddaa irraa gara xiqqaatti tartiibessitu. Maa wanti herreega biraa keessa galtan hin jiru. Akkam seetanii daataan kun isiniif kennama. Daataa kana xiqqaa irraa gara guddaa tartiibessitan 16 32 36 40 40 48 60 fi 64 jettanii marammartuun meeqalee barattoota as keessatti 40 lakkoofsa irra deddeebi'e isiniin jedhee maa wanti biraan jiru laalaa 48 ammallee lama osoo ta'e 40 fi 48 jechuun dandeessan gatiin marammartuu keessanii jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo asirrattu osoo daataa tokko hin tartiibessiniin duratti as keessaa marammartuu soqaa osoo isiniin jedhamee asiif achi deemu sirraan eeggamu. Inni ilaaltanii 96 almeeqa as keessa jira jettanii ilaaltanii takka 2 3 jira kasii ture 64 takka hin jiru 44 al takka 100 al 3 jechuudha. Kanaafuu 96 fi 100 gatii marammartuu keenya nuuf ta'uu danda'an jechuudha. Kanaafuu laalaat 96 fi
dhibbi tokko gatii maraan ta'a jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo daataa isa caarra jiru kana 30 40 15 90 25 fi 35 zeeris noo maraan hin jiru kaas keessa ilaala. Wanti irra deddeebi'ee hin jiru hunduu al tokko tokko garuu asitti ammoo 96 al 3 dhibbi tokko al 3 deebi'ee sababa saniif 96 fi dhibbi tokko gatii maraan. Itti aansuudhaan ammoo kana irratti 40 al 2 deebi'ee sababa saniif gatii maraan jenneeni jechuudha. Tarii hubattan jedheen abdii guddaa qabaa fi waan baay'ee salphaadha jechuun poorshiniin dhumaan kun baay'ee salphaadha. Garuu qorumsa irratti akkasumatti yaa'anii dhufanii chaaptar 7 keessaa ilaala asittuu 205 400 fi 1411 614 700 jira. Akkasumatti ilaaltanii kana gatiin maraan keenya 400 fi 1 jechuun dandeessanii 110 9 fi 67 788 599 599 800 dha. Laala waan tokko ilaala asitti dhibbi tokko 10 al meeqa jira al takka 967 al takka kunis al takka garuu kun lamaan al lama. Kanaafuu gatiin maraan keenya meeqa barattoota 5 9 9 fi 8 duwwaa yookaan ammoo 800. Akkamitti maaliif hin jedhinaa isinitti himee kan irra deddeebi'e yeroo baay'ee irra deddeebi'e gatii maraan ta'a waan waliin jenneef jechuudha. Kanaaf immoo caallee ilaalaa 327 116 127 113 116 118 zeeresnoo jechuu ni dandeessanii. Tarii kan irra deddeebi'e kan jiru natti fakkaatu cheekii godhaa. 977 366 1,100 279 999 699 677 hin jira maraan lakkoofsi irra deebi'e al lama kan jiru natti fakkaatu hin jiru. Kanaafuu akkasitti gatii maraan beekuu hin dandeessanii. Tarii nan riifadhe sababni isaatis konseptii salphaadha waanuma jechuun poointii takka qofa qabattanii salphaatti deebisuu hin dandeessanii. Moora ammoo piraaktisii hoggootan sirriitti kan isinii galu ta'a. Kanaafuu irra turuun hin barbaachisne saniifanii gatii giddu galaa bira yoo dhufnu immoo akkam gootanii gatii gidduu daataa tokkoo daataa akkaataa tartiiba dabalaa deemu yookaan hir'achaa deemuun qindaa'e keessatti lakkoofsa walakkaa irratti argamudha. Laala isintan argisiisa lakkoofsa irratti salphaadhumatti hubadhu jedha. Yoo baay'inni miseensota daataa maangoo ta'e lakkoofsi walakkaatti argamu gatii gidduu ta'a. Yoo baay'inni miseensota daataa guutuu ta'e immoo ida'amni lakkoofsota walakkaa lamaanii walitti aananii lamaaf hiruun armaan gatii gidduu daataa argachuu hin dandeenyu jechuudha. Laala maangoo yoo ta'e kan gidduu irratti argamu yoo lakkoofsi sun ammoo guutuu ta'e ida'ama lakkoofsa jidduu irratti argamanii hiruu lama. Yeroo hundumaa baay'ina miseensota daataa tartiiban tarreeffaman kanneen gatii giddugala olii jiraniif gatii gidduu gadi jiran wal qixaa jedha. Gatii gidduu lakkoofsa daataa keessatti kenname al ta'uu ni danda'a jechuudha. Kanaafuu salphaadhumatti laalaa salphaadhumatti daataa kana guddaa irraa gara xiqqaatti tartiibessaa. Kun asittuu inni tartiibesseetu jira. Tartiibessinee 4 8 8 12 16 24 jechaa ta'u meeqa dura guutuu fi maangoo ta'uu lakkaa dura laalaa. Kosi kun guutuuf maangoo ta'u tokko 2 3 4 5 6 7 8 9 maalinni maangoodha laalaa 9dha. Kanaafuu lakkoofsa jidduutti irratti argamu 4 4 fuudhanii 8 asii garana 4 fudhadhaayi asiis garana takka 2 3 4 ajjeesaa tanniini tanas asiin ajjeesaa jidduura meeqa jira 16 umaa wanti biraa hin jiru maal gootanii 16 jettanii jechuudha deebisaa. Umaa herreega biraa yookaan ammoo kaalkuleeshinii guddaa harkaa walii gadi ooftan tokko keessa sosseeni saafumatti gamasiif gamnaan lakkooftanii yoo lakkoofsi sun maangoo ta'e kan jidduurraa suni maal taati gatii maraan keenya nuuf taati jechuudha. Gatii laala gatii baatan ammoo ilaala salphaadhumatti ilaalaayi guddaa irraa gara xiqqaatti tartiibessineetu 0 4 8 8 takka 2 3
Waa qoxxoru እንደገናይ tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeeti kaa kuni amma maan goote kun guutuu ta'eetoo jira maal gootanii garanaan sadeen ishii ajjeesaayi garanaan sadeen ishii ajjeesaayi maaliif sadeen ajjeestan jenne maaliif seetanii barattoota yoo fakkeenyaaf asiin afur ajjeestani asiinis afur ajjeesuun dirqama isinitti ta'a. Kanaafuma hin argatta lakkoofsa jidduu irratti hafooyi hin argatta sababa saniitiif asirraa sadiin ajjeesta saddeet yoo ta'e kanaafuu lamaan tana isiniif haftee jechuudha. Saddeeti da'uu lamaa hiruu meeqate lamaa gatii keenya san ta'a jechuudha. Gatii keenya gatii giddu galaa ta'a. Kun olaala saddeeti da'uu 12 meeqa 20 hiruu lamaa 10 ta'a jechuudha. Salphaadhumatti akkasitti argachuu ni dandeessanii ni dandeenyan isinii jechuu barbaada. Daataan tokko 20 negatiiva 12 8 fi negatiiva 14 irratti lakkoofsa meeqa keessatti yoo hirmaatame gatiin gidduu isaa 10.4 ta'a jechuudha. Kanaafuu ilaalaa lakkoofsi kun meeqa 8 fi 14 jidduu jira beekamaadha. Kanaafuu maal goona 8 da'uu xaahirra 2 gatiin giddu galaa nuuf kenname 10 akkasitti gatii xaa keenya argachuu ni dandeenya jechuudha. Gilgaala 7 qabxii 5 jira. Gatii gidduu ootee gatii xaasoqiidha. Wanti biraa hin jiru. Guddaa irraa gara xiqqaa ni tartiibessitu. Akkasumas ammoo